Ummataa gurguruu kana dhiiftee ummanni akka irraa fayyadatu gootee ummataa kennitee, Rabbiin jannata keessatti eela ajaa'ibaa ka jannataa sii kennuu ni feetayii jedhaniin. Ni dhageessa afaan Oromoo siif gala? Gurbaa taajuu taajuun dachii kenne as jiraa beeki taajuu as jirta mee taajuun kami? Taajuu kottu maal dhokattaa mee honna bira. Anaa si barbaada ati gama kiyya kottu hangasu. Na dhageeffadhaa isin hangasu. Bishaan kee kana kennitee Jannata keessatti argatuu ni feetaa jennaan yaa ergamaa Rabbii bishaan tokkicha kana qaba isa kanaaniin maatii jiraachisa na dhaggeeffadhu amma hin tashuushamiin dhiisati gama kiyya deebi'e baabaa kiyya bishaan tokkicha kana qaba isa kanaaniin maatii tiyya jiraachisa kennuu hin danda'uu je haqaa beek jennaan as deebi'anii sahaabatti namni bishaan kana nama kanarraa bittanii bishaan kana ummataaf gootan jannata argattan wabii jedhaniin nabiin sallallahu alaihi wasallam. Usmaan binu Affaan namticha san irraa bishaan bitee eela bite eeluma irraa bite eela guutuu bitee ummataaf waqfii taasise. Nabi bira dhufee sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii waan reefu namtichaa yoo bishaan kenne bishaan kana kennite jannata argatta jetteen san kunoo an bishaan bite nin argadhaa jeen argadhu jedhaniin. Amma bishaan bishaan qonnee bishaan namaa baafnee jannata arganna jechutti waan yaadnu beeknu nuti gizee garii bakka waan biroo yaadnu. Bishaan kun har'a ilaalcha amantiitiin wayita laallu bishaan har'a asitti bahe kun bi'ru roomaa jedhaniin eela san. Bi'ru roomaa san har'a ganda kana keessatti bishaan santu bahe har'a jechuudha. Akkasin laalama. Mindaan keessan guddaadha maatiin tun qacello gammadaa. Nabi akki jiru sallallahu alaihi wasallam irra caalan sadaqaa bishaanii jaatu. Irra caalan waan namni kennatu bishaanii jaatu. Man saqaa musliman alaa dhama'in namni ummata muslimaa obaase isaa dheebuu qabu bishaan jannatarraa rabbi isa obaasa jedhu. Kanumaa beeki bishaan har'aa kana. Sa'ad jedhanii qajeeloo dhaggeeffadhaa maatiin warra Haji Hussein warri waan kana dalaydan hadiisni kun isin fakkaata. Namni seenaa haarayoomsa bara dheeraa keessa Sa'ad ibn Ubaadaa jedhanii sahaabaan tokko ture isinin gaafadha booda waan kana. Sa'ad ibn Ubaadaa sahaabaa ha tokko ture haadha isaa duraa du'e. Nabiin dhufee sallallahu alaihi wasallam haadha tiyyaa du'e sadaqachuuf nin dandahaa hii je'een. Ee ni dandeeysaa je'aniin. Ayyu sadaqati afdalu yaa Rasuulallaahi je'e. Sadaqarraa yoo tamtu irra caala irra na kaayaa je'e. Sadaqatuu ni dandeeysa eega je'aniin sadaqarraa tamtu irra caalaa je'een. Sadaqarraa tarra caaltu suqyal maa'i je'aniin bishaan ummata obaasuudha je'aniin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Eela qotee bishaan baasee suqyaa Sa'ad je'anii biyya Madiinaa keessatti eela Sa'ad je'anii yaamamaa ture ilaa gara boodaa kanatti. Har'allee jiraachuu danda'a. Har'a eelli asi baafne eelli maatii bishaan maatii Haaji Huseen kuni bishaan san fakkaata ka gadaa sanii jechuudha. Sadaqaa tana abbaa keenyaa fi abbaa qofatti illee hin gabaabsin akaakotti illee achi oofe bal'oodha wanni rabbi biraani. Waan hortee maatii tanaa hundaaf waqfii ta'e bishaan kun jechuudha. Warri biyyaa Waan argatan abbaatu eeggata. Bishaan kana akka ija teenya eeynutti eeguu nu barbaachisa. Osoo qisaasama hin goone itti fayyadachuu qabna. Dhugaatii namaatiif ta'us waan itti fayyadannutti akka gaariitti uf eeynee itti fayyadachuun dirqama ta'a. Sahaabaa tokko Sa'ad jedhaniin isaa wudu'atu nabiin itti dhufe sallallahu alaihi wasallam. Yaa Sa'ad Maaliif akkana bishaan qisaastaa jeen. Wudu'atu jiraa beek. Bishaan maa akkana qisaastaa jennaan sa yaa ergamaa Rabbii wanni wudu'a wudu'ataniin qisaasa ja'amaa jeen. Ee qisaasa. Odoo laga guddaa yaa'u gubbaa jiraatteehu qisaasa sirri qixa sirri itti fayyadatuu qabdaa jedhaniin. Laguma yaa'u kanarraa bishaan hogga fuunee itti fayyadannu hanga itti fayyadannu qofa fuudhuu qabna. Reefu bishaan hogga bannee laallu jaarkaana jala keenyi nuti akka qisaasa hin taane lafatti. Halaaluu deemnu sanuu guddaa san sodaanne malee sun nuu fuudhe ka'e. San sodaanne malee bishaan kana jaarkaana jala keenye. Kanuma laallu kanaa'u. Li'annahu lafatti qisaasa godhuu hin qabnu. Itti fayyadatuu qabna. Bishaan kun arra booda ka eenyuti? Maa ustan? Harka dha'uun isin dhoorge malee haasawa isin dhoorge? Firraa harkuma sanitti deebi'a haree dubbii eega akkas taate. Waa ajaa'iba. Maal jechuudha? Bishaan kun daqiiqaa amma as dhaabbannu irraa kaanee ka eenyutiin jee. Eenyu hanguma kana qabadha. Namni waan ufii ni qisaasa. Qisaasu. Qixa sirriitiin eeynee haatti fayyadannuun dhaamsa kiyya. Galatoomaa warri gandaa warri laffaatan. Wallaahi waan ajaa'ibaa barsiiftan. Yuunivarsiitiin Haramaayaa ogummaan hoggaa dhuftu. Warri maatii Haaji Husseen maallaqaan wayita dhufu. Warri bulchiinsa godina Harargee Bahaa deeggarsa isarraa barbaachisu wayita dhufu. Hawaasni bal'aan humna isaatiin wayita dhufu akkanatti hojiin akkanaa hojjetamte. Dhandhaarraan hojiidhaa hoggaa guutame dhandhaarraan sadii ta'u malee distii warran teessuu bar. Maallaqa qofa yoo fide jarri kun miliyoona dhibbatti illee fixuu hin danda'u waan kana ni beeytan yoo wanni kun akkana deeme. Duniyarraa yoo namni hundi waan isarraa eegamu godhe duniyaan ni milkooyti. Waan nurraa eegamu godhuu dhabaatu bakka takkatti nu hambise. Namuu gahee isaa haa bahatuun dhaamsa kiyyallee dhaamsa nama hundaati. Bulchiinsa godina Harargee Bahaa durillee eebbisaa turre. Gadaa keessan gadaa misoomaa Rabbi haa godhu jeeni. Silaa namni hanguma tokko kursii takkarra tura takkaa ni jirjiirama. Gadaa keessan gadaa misoomaa Rabbi isin haa godhu jenna. Ammallee gadaa isin bulchitan gadaa nagayaa ka misoomaa ka waal jalaala ka kabajaa ka hawaasni keenya keessa guddatu Rabbi isin haa taasisu. Bishaan kana amma qaceellotti aamin jaa duuba. Madda ar'a baafne tana Rabbiin bishaan zamzamaa Rabbi nuu haa godhu. Bishaan zamzamaa kun bishaan duniyaa gubbatti umrii dheerate yoo jedhan gadaa Nabi Ibraahim san baye. Ar'a amata kumaatamaan lakkaamu bishaan kun numa deema. Gizee garii halkan hoggan kophaa taa'u dhiiroo guyyaa tokko ka bishaan kun qal'atu wayi dhufaa jeetiin baaraga gizee garii. Bishaan akkana duniyaa irratti baraa gadaa lakkaawwate madda ar'a baafne tana bishaan zamzamaa Rabbi nuu haa godhu. Ta waraaban hin dhumne, ta qican hin dhumne, ta dhugaatii qofaami dachii tana hundatti obaafnu Rabbi nuu haa taasisu. Galatooma gandi kuni nutilleen carraa bareedaa arganne waa bishaan qofaa miti waluu eebbiifne har'a ganda barakaa Rabbi isin haa godhu. Lafti tuni lafa barakaati. Dhuga ijaan laalu har'allee barakaansii ganaadha du. Ganda barakaa Rabbi isin haa taasisu. Dachii xiqqaatte barakaa Rabbitti isin haa deebisu. Barakaa isin haa guddisu. Waan oomishtan hunda keessa barakaa isin haa kaa'u. Barakaan tun kennaa Rabbiiti xiqqoodha guddifti. Nama barakaa hin qabne barakaatti gooti. Waan xiqqaati guddifti. Ijaan laalan hin mul'attu. Kennaa Rabbii keenyaati. Maatii keessatti, alaa mana keessatti, diinagdeetti, daagatti barakaa Rabbi isin haa deebisu. Barakaa Rabbi isin haa deebisu. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheekh keenya haamileen nu simadhaa iddoo isaatti nu deebisaa. Guddaa haa galatoomanii. Gara iddoo isaaniitti nu deebisaa. Sagantaa keenya goolabbii irra geenyee jirra. Kana booda sagantaa beekamtii itti aansina. Daqiiqaa hanga sana akka nu daqiiqaa hangas daqiiqaa hanga sana akka nu obsitan kabajaa fi ulfina guddaan isin gaafanna. Kanaaf jalqaba irratti beekamtii as bahanii kabajamtoonni nu kannan dhiifama wajjin marraa meeqa asirratti deddeebisuu kiyya. Bulchaan bulchiinsa godina Harargee Bahaa fi miseensi mana maree paartii badhaadhinaa Itoophiyaa fi itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhina godina Harargee Bahaa kabajamoo obbo Haftaamuu fi bulchituun teenyaa asii bahanii namoota nuyi itti yaamnu kanaaf beekamtii akka nu kana namilee naasii maddaa guutak. Walumaan akka as baan. Dhiifamaa waliin. Hamilee hamilee. Hayyee. Hayyee. Jalqaba irratti haa beekamtiin kannamtuuf kabajamaa fi jaalatamaa obbo Kamaal Ibraahim kennaa isaanii kanname as baanii akka fudhatan hamileen naasimadhaa isaanis. Hamilee hamilee. Hamilee hamilee. Hamilee. Guddaa galatoomaa warri fudhachuu jirtan fudhadhaa dokumentii qoradhaa. Katti aanu Jamaal Hassan Jamaal Hassan waraqaa eenyummaati. Hamilee hamilee. Katti aanu Durrii Huseen Durree Huseen ka duuba tattaa'ee qindeessaa ture durrii yoo jiraate mee durrii kabajamoo durriin hin jiru. Laalaa reefu nagarre ka faarsaa turan ka duyda isaatirra baanee deemee jiran san isa kana hamilee dacha dachaa godhee fi bakka irraa baase isaanis maatii isaaniitis qaama waa hirmaate hundaa'u dacha dachaa godhee fi rabbi haa kafaluufi. Hayyee galatoomi. Kadiir Kamaal. Kadiir Kamaal. Kadiir Kamaal. Ilma abbaa caalu si haa godhu abbaan kee waan hedduu dalagaa jira. Biiftuu Kamaal. Biiftuu Kamaal. Biiftuu Kamaal. Hamileen nu simadhaa isaanis. Hedduu galatooma. Hatti aanu haadha mana Kamaal Faayaa Ahmed. Isii duuba jira Kamaal duuba. Dhiira cimaa tokko duuba dubartii cimtuu jira akkuma jaanii. Isii duuba jira isiinis guddoo galatoomuu qabdi. Azizaa Haji Hussein. Azizaa Haji Hussein. Hayyee hayyee. Kanatti aansee Abdii Hajii. Waraqaa ragaa ragaa. Abdii Hajiin jiru. Hayyee bulchaa teenyaa fi itti gaafatama waajjira paartii keenyaa guddaa galatoonfannaa hamileen gara iddoo isaanii naa deebisa. Beekamtii Hayyee afaan inni dhageema afaaniin itti fufna kanaaf beekamtii itti aantu ni gaggabaabsina bulchaa keenyaa fi Sheekh Amiin Ibroo as ba'anii akka nu kannan kabajaan naa simadhaa Sheekh Amiin asirratti deebisna oguu takka. Hamilee godha hamilee. Hayyee. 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 Waajjira bulchiinsa ni dhagamaami? Haa wal dhageenyu wal dhageenyaami? Waajjira bulchiinsa godina Harargee Bahaatii fi akkasuma ammaas kabajamoo fi jaallatamoo bulchaa bulchiinsa godina Harargee Bahaa fi miseensa mana marii paartii badhaadhinaa bulchituu teenyaas beekamtii akka kennamtuuf asirra baatee akka fudhattu hamileen naa simadhaa isaanis. Kanatti aansee waajjira paartii badhaadhina damee godina Harargee Bahaatii bakka bu'uudhaan ammaas kabajamoo fi jaalatamoon obbo kabajamoo obbo Habtaamuu Tasfaayee isaanis as ba'anii akka fudhatan hamileen naa simadha. Kanatti aansu